Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota chaanalii keenya? Har'a viidiyoo ajaa'ibaa hedduu namatti tolu qabannee dhiyaannee jirra. Viidiyoon har'a qabannee dhiyaanne kun rakkoo hedduu yuutuubarootaaf ni hiika jennee amanna. Rakkoo yuutuubarri yeroo dura yuutuubii eegalu rakkoon inni qabu rakkoo sadii. Tokkoffaa, akkamitti akka subscribe argatu. Lammaffaa, akkamitti views takka ammoo nama viidiyoo isaaf laalu jechuudha. Sadaffaa immoo like akkamitti argata. Kanaafuu rakkoo sadeen kanaa warra viidiyoo tana keessatti dhibbarraa dhibbatti isiniif hiikama jennee yaanna. Kanaafuu viidiyoo ilaan qadhumaatti nu waliin turaadha jenneeti isin gaafannaa jechuudha. Amma software tokko qofa fayyadamna. Software san amma akkuma laaltanii gartan kanatti coin kana yoo gartan 8112 qabna. Coin kana keessa amma akkami coin kana arkanna? Amma coiniin kun, coiniin 80,000 kun subscribe 30n bitachuu dandeenya jechuudha. Coin kana xayyib akkamitti arkanna jennee yoo gaafanne, karaa sadiin argama. Karaa sadiin argama. Tokkoffaadha, subscribe namaa godhuuni. Lamaffaa, viidiyoo laaltee sii kan nama. Sadaffaa, like viidiyoo namaaf gootaa jechuudha. Amma duka duraatitti haa dhufnu. Amma ni eeyne xiqqoo. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti chaanaala kana jechuudha. Chaanaala kana subscribe yoo gooneef coin nu kannan jechuudha. Amma coin san argachuudhaaf bakka subscribe jettu tana xumina laal. Bakka subscribe jettu tana xuminaa jechuudha. Bakka subscribe jettu tana xumina, as nu fide jechuudha. Amma yeroo as nu fide coin 360 nu kanna. Sekondii 206 deemu jira. Amma ni eeyna jechuudha. Join Visa in supporting small businesses. Ilaa hanqa inni duwwa galuu ni eeyna. Hin xuyxan jechuudha. Bakka takka illee hin xuyxanii, nu waliin tura. Amma kanatti haa deemu. Yeroo inni fide bakka biraan tuqina, kan inni itti jechuudha. Amma hanqa inni zeeroo tuquutti eeyna. Amma akkuma laatanii jirtan kanatti 150 galee jira. Ni eegan jechuudha. Amma yeroo inni duwwa galee dura dursoo like kennanaa fi viidiyoo itti aansee subscribe kennanaa fi achiin booda jechuudha coin 360 arganna. Coin subscribe 10 argachuudhaaf coin 3000 nurraa fedhan jechuudha. Subscribe 10 argachuudhaaf, subscribe 10 fi views 10 jechuun wajjin deema argachuudhaaf 3000 nurraa fedhan. Amma nuti 300 qabna. Ani waan nama dura harkaa qabuuf jecha, 3000 waan hin qabuuf jecha kan akka fakkeenyaatti isin garsiisa. Isin garuu yeroo kana fixxan itti deebitanii maaskalamidaa subscribe gootanii akkasii ilaan 3000, ilaan 6000 akka dandeessan jechuudha. Itti fuftanii subscribe akkasitti halkan tokkotti inshaallah abdiin qaba 100 argachuu ni dandeessa. Haala namni isin barsiisu kana yoo hordoftan jechuudha. Amma akkuma laaltanii jirtan kanatti chaanaala kana 5049 qaba subscribe. Amma ni eeyna jechuudhaan kan fixu 60 galee jira. Link software kana yuutuubii gama jalaa isinii keenya, achirraa dubbifachuu dandeessan jechuudha. Laaltanii gartan kanatti fixee jira jechuudha. Amma wanni godhuu qabnu, amma akkuma laaltanii gartan kanatti fixee jira jechuudha. Amma return jaa asin tuuxan jechuudha. Fixee jira, asin tuuxan. Deebitanii dura viidiyoodhaaf like gootan. Amma akkuma laaltanii gartanitti viidiyoo fixee jira. Like gooneeti subscribe goona. Amma irraa deebina. Amma yeroo deebine akkuma laaltanii gartan kanatti coinii harkannee jirra. Amma asirra yoo laaltanii gartan 8472 nu tahee jira jechuudha. Amma tariiqaa lammadaa kan itti ilaalte, kan itti harkachuu dandeessan, mana viidiyoo kana. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti viidiyoo kana laaluudhaaf coinii 48 nu kanna. Play goona, sekendii 60 eeyna jechuudha. وش يعني حي؟ الحي Hin xuuxan jechuudha. Itti dhiiftan viidiyoo tokkichaa kanarratti coinii 48 nu kanna jechuudha. فيه الجار يوقف مع الجار. 8472 qabna. 48 kan iddoo irratti. الحي يعني الكرم. Jechuudha, waliin tura. والشهامة والأخوة والجود. الحي مدرسة تربي وتعلم. في الحي الجمال في النفوس قبل الجدران. في الحي فكرة، في الحي فرصة. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti الحي. Jira jechuudha, nuuf kennee jira jechuudha. Amma yoo arku jiraatan 8520 harkannee jirra. Karaan sadaffaan likeiiti. Karaa likeiitiin ani waan nama dura godhee jiruuf fixadheetiin jira. Guyyaarraa viidiyoo 16 si hayyamama. 16 yoo gartan fixeetiin jira. Amma haa deebinu, akkamitti subscribe jijjiirratti haa deebinu. As dhuftan, bakka kana dhuftan jechuudha. Bakka xiyyaa qabu kana dhuftan, achi dhoytan. Yeroo achi dhoytan booda fuula akkanaati isinii baha. Fuula kana seera isinii bahe, bakka plus jettu tana tuuytan jechuudha. Fuulee akkanaa yeroo isinii bahe, bakka tana yoo arku jiraatan, bakka tana tuuytan, bakka plus jettu tana. Achi booda akkanatti isinii baha jechuudha. Ka tokkoffaadha subscribe fi like. Ka itti aanu viewsii feetamoo, kan sadaffaa immoo like feetaa isin jaa. Ati keessaa maratta jechuudha. Yoo nufi fi subscribe ka feetu tahe, ka gubbaa san tuuta. Yoo nufi immoo viewsii feete, viidiyoo nama siif laalu jechuudha, ka lamaffaa tuuta. Yoo nufi immoo like qofa feete, ka sadaffaa tuuta. Ani amma subscribe maratadha jechuudha, tokkoffaadha. Fuula akkanaa yeroo isinii bahe ni deebitan jechuudha. Ka walakkaatiin irraa deebitan. Amma YouTubeii keenya seenna. YouTubeii keenya seenne, profile keenya seenna. Profile keenya yeroo seenne, profile keenya seenne jechuudha. Bakka "your channel" jettu kana tuyna, channela keenya seenne jechuudha. Profile keenya, viidiyoo ati yeroo saniif barbaaddu ka fadhe haa ta'u, keessa deemtee viidiyoo channela kee keessa jiru maratatte jechuudha. Amma ani kanaan maratadha, intarneeta bilaash kajuu kanaan maratadha. Irra dhoytan, achiin booda Booda irra jala kana dhaabdan jechuudha. Bakka share jettu tana tuutan jechuudha. Yoo harku jiraattan, bakka share jettu tana tuutan. Share yeroo tuutan, linkii harkachuudhaaf bakka "copy link" jettu kana, ka duraa kana, isa kana tuutan jechuudha. Linkii egaa akkasitti tuutanii copy godhanni booda irraa deebina. As dhufna, bakka tanarratti akkanatti qubaan akkanatti xiqqoo itti jabeessine jechuudha. Quba xiqqoo yeroo itti jabeessine, paste jettu tana gartee tokkoffaa san tuuyna. Linkiin asin nu dhufe jechuudha. Achi booda add bakka jettu tana tuutan jechuudha. Amma asitti fuula akkanaa sii baha. Amma wanni si gaafatu, amma akkuma laaltan kanatti coinii 8520 qabna. Amma akka jiru asirratti number of subscriber, subscribe. Lakkoofsa subscribeiiti, kan itti aanu immoo lakkoofsa likeiiti, kan itti aanus lakkoofsa viewsiiti. Amma asirraa marattan jechuudha. Amma subscribeiin 10 fi viewsiin 10 fi likeiin 10 coinii 3000 qaba. Coinii 3000ti gatiinsaa akkasii. Amma tayyib, subscribeii 20 feena fakkeenyaaf, as keessaa maratatan jechuu. Akka itti maratatan bakkuma kana cuqaastan, bakka 10 kana cuqaastan, ol deemtan, 20 irra geeffanneeti select bakkeettu kana tuqxan jechuu. Select yeroo tuqne amma gatiin dabalamee jira, gatiin dabalamee jira. Subscribeii 20 fi gatiin akkuma laaltanii agartan kanatti 6000 ta'ee jira jechuudha. Subscribeii 20, subscribeii 20 fi viewsii 20 waliin jechuudha. Amma gatii akkamitti irraa hir'isuu dandeenya? Bakka sadaffaa kana, bakka afuraffaa kana jechuudha, bakka sekondii 60 jettu kana yoo gartan, bakka tana jechuudha. Laal, as tuutan jechuudha. Amma asirratti 6000 ja'a. 6000n kanarraa akkamitti discountii akka itti goonu bakka kana tuutan, as tuutaniiti 45 irra fiddan jechuudha, sekondii 45. Achi booda select gootan. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti duraan 6000 ture, amma 5700 ta'ee jira jechuudha. Subscribeii 20, viewsii 20 wajjin jechuudha. Viewsii yogguun isin jiru viidiyoo nama isiniif laalu jechuudha. Achiin booda yogguu akkasitti godhattaniin booda bakka done jettu tana tuuxan jechuudha. Isiniif galana fakkaata. Done gootan walii. Amma achi booda accept gootan jechuudha. Maallaqni nuti qabnus, amma coinii nuti qabnu 8520, kabaasuu deemnus 5700 jechuudha. Amma eegaa akkasittiin wal qixxeeffattanii booda done goona jechuudha. Achi booda accept goona jechuudha. Amma itti dhiifna. Campaigniin keenya successfully ta'ee jira. Amma keessaa baana jechuudha. Amma keessaa baanatti. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti deemuu jira jechuudha. Laal, subscribeii 20 channela keenya irratti deemuu jira fi viewsii yoo deebinee viidiyoo reefuun tanaas fudhanne san yoon fi ilaalle, viidiyoon kun 700 fi viidiyoon kun akkuma laaltanii gartan kanatti 714 qaba viewsii. Amma 714 qaba. Haa laallu waliin, haa waliin laallu. Amma eegalee jira. Kanaafuu amma walitti deebina jechuudha. Hanqa inni fixu waliin eeynaa jechuudha. Amma ganaa itti jira jechuudha. Akkuma laaltanii gartan kanatti lakkaa'uu jira. Yeroo waa xiqqoo ni fudhata, zaa takka akkana fudhatana fakkaata. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti maallaqni duraan qabnu 8500 ture. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti 2820 deebi'ee jira jechuudha. Yeroo inni waan tana fixe walitti deebina, nu waliin tura. Kunoo walitti deebinee jirra. Amma akka laaltanii gartan kanatti, amma yoon fiffii gartan mallattoon isiniif itti godha. Subscribeii 20 irraa namni 5 duruu subscribe godhee jira jechuudha. Amma finne. Sararri kun hanqa fixuu eeyna jechuudha. Sararri hanqi diimaan kun hanqa fixuu eeyna. Amma walitti deebina jechuudha xiqqoo. Hanqa inni waan kana fixu, coinii biraa dalagachuudhaaf subscribe gootan, amma itti dhiiftan jechuudha. Hanqa inni fixu sanis deemuu jira jechuudha. Coinii kana amma coinii 240 harkanna, sekondii 89 kana keessa jechuudha. Guyyaarraa sa'aa 2 fi 3 yoo waan kana gootan, guyyatti subscribeii 20, 30, 40, 50, ilaanqa 50illee harkachuu namuu akka yeroo qabutti jechuudha harkachuu ni dandeessanii jechuudha. Haafixuu waliin eena. Amma akkuma laaltanii gartan kanatti, dura yeroo inni akkanatti nuuf fixe jechuudha, odoo ka biraan xuyne like gootanii, achiin booda subscribe gootaniif jechuudha. Eegas booda gabbuutanii bakka return jettu tajalaa tana xuuxan jechuudha. Amma yeroo kana xuyne check godha nu kannee jira jechuudha. Amma akkuma laaltanii gartanitti 300 fi hanqa kana xiqqoo nu obsina. Amma kana itti dhiiftanii oguu inni fixe booda irraa exit gootan jechuudha. Kana dhiifama, exit gootanii keessaa baatanii amma nu eedaamee jira jechuudha. Mee deebinee haa laallu campaigniin keenya isaa akka ga'e. Akkuma laaltanii gartan kanatti 114 nu ga'ee jira jechuudha. 20n xalabanna sanirraa nama jahatu nu hafe jechuudha. Amma subscribe 14 harkannee jirra. Akkasumallee viidiyoo viewsillee harkannee jirra. Amma fixee jira. Akkuma reefun tanaati like goonee, subscribe goonee, eegas booda deebine jechuudha. Amma 510 harkannee jirra. Waliigala 3790 qabna. Amma campaignii keenya yoo deebine, akkuma laaltanii gartan kanatti subscribe 26 harkanne jechuudha. 20 irraa 26 harkannee jirra jechuudha. Mee amma namoota subscribe nu godhe haa laallu. Kun akkuma laaltanii gartan kanatti namoota hanqanaa subscribe nu godhe jechuudha. Namoota hanqanaa subscribe nu godhe jechuudha channela keenya. Amma karaa YouTubeii deebinee ilaallaa jechuudha. Akkuma laaltanii gartan kanatti viewsa yoo feetanis, kun laal, subscribe nam 28, viewsa nam 54, nama si ilaalu dirqama nama laalchisa jechuu. Kuni kunilleen akkasumatti viewsa 14. Kana laalchisuuf, nama kana laalchisuuf linkii kee dhayxeeti asirratti goota. Kun amma laal, viewsa san akka inni dhufe. Kunoo jalqaba irratti akkaan duraanuu isin garsiise, viewsni kiyya kuna 714 ture. Kun amma laal, akka laaltanii gartan kanatti 794. Akkanatti dalagachuu ni dandeessanii jechuun harka keessaniin jechuun. Kun akkuma laaltanii gartan kanatti akkanatti ni dalagattanii jechuun. Amma lamada ammaasii irra deebi'eetiin linkii fuudhee, linkii viidiyoo kiyyaa kana akkana godhee akka isaan viewsa nama 10 naa laalchisaniin godha. Linkii kiyya san asirrattiin copy godha, san booda akkanaan godha. Kun akkuma laaltanii gartan kanatti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. akka 10 naa laalchisaniin godha. 600 kuna laal, 600 asirra ja'a, 1400n qaba. 600 fudhatanii nam 10 biraan hanaa ga'anii. Kun akkanatti hin dangodha. Kun amma jalqabe akkuma kanaatitti dhumaa jechuu. Laal, amma duraan bakka tana 1400n sanirraa 600n akkana muratanii hangana siyafa. Amma nam 10 si laalchisan, subscribe 28 naa godhan. Akkana dalagattanii jechuun. Kun akkuma laaltanii gartan kanatti kana hogguu tuqatte akkanatti dalagachuu dandeessanii jechuudha. Kanaafuu YouTubea keenya kana asirratti katabattanii Jamaal Dheeree, Jamaal Dheeree Tube jettanii katabattanii hogguu isinii bee subscribe gootanii nu hordoftanii galatoomaa, baay'ee galatoomaa isiniin jenna.